Yooyyaa saba Oromoo. Yooyyaa saba Oromoo Oromiyaa guutummaa fi addunyaarra jirtan hundumaaf nagaan koo bakka jirtanitti isin haa qaqqabu. Dhimmi har'a wal agarree fi amala Oromoo, aadaa Oromoo, safuu Oromoo, sirna muudama gadaa Oromoo hamma hubanne wal hubachiisuudhaa fi wal barsiisuudhaaf. Wanta barre waliin barsiifnu yoo ta'e dhaloota biraadhaaf wanti darbu waan hin jirree fi hubachuu danda'uu qabna. Dhaloota dhufus barsiisuu danda'u. Amala Oromoo yeroon jedhu, Oromoon garbummaadhaan, gadaantummaadhaan jiraachuu hin fedhu. Ta'uus hin qabu. Akkasumas saba kaanii olitti ol of godhee jiraachuuf fedha isaa miti. Akka saba tokkootti, akka saba bal'aa tokkootti, akka lammii tokkootti, akka dhala namaa tokkootti kabachiisee kabajamee jiraachuudha kan fedhu Oromoon. Amala Oromoo yoo beekte malee, aadaa Oromoo yoo beekte malee, safuu Oromoo yoo beekte malee, Oromoo hoogganuun ni ulfaata. Oromoo wajjin jiraachuun sitti ulfaachuu danda'a. Kanaaf amala Oromoo, aadaa Oromoo, safuu Oromoo beekuun eenyurraayyuu barbaachisa. Oromoon hin hatu. Niitii namaa, waan namaa, qabeenya namaa hin hawwu. Hattuus ishee niitii namaa hawwitus, ishee jal'ina yaaddus hin jaallatu. Kun amala Oromooti. Garuu Oromoon namaaf dhimma. Isa rakkate gargaaruu jaallata. Wal utubuu jaallata. Ormayyuu utubuu, ormayyuu guddisuu jaallata. Eenyuyyuu amala gaarii qabaatee amala gaariidhaan Oromoo wajjin jiraachuu danda'a. Garuu eenyuyyuu Oromoo garboomfachuu, Oromoo gadaantummaatti ilaaluu hin qabu. Hin barbaachisu. Oromoon galaana. Oromoon saba bal'aadha. Oromoon saba guddaadha. Galaanni yoo boora'ee namarra galagala. Yoo aare, yoo hoomacha ol guure hin sodaachisa. Oromoo tuttuquun abidda tuttuquudha. Kabajeen si waliin jiraadha. Na kabajii na waliin jiraadhu. Oromoon daarii namaan dhiibu. Isa daarii namaa, isa daangaa namaa dhiibu immoo taa'een ilaalu. Qooda isaa eenyuuf iyyuu hin dhiisu. Gatiin baafatu Oromoon.
hin ajjeesu ajjeesin jedhu. Boolla namaaf qotin jedhu. Inni ajjeesee du'uunsaan oolu. Inni boolla namaaf qotee boolli qotamaan isa eeggachuun hin hafu. Hamaadhaan hin jedha. Hamaani kan nama ajjeesuu jaallatu. Balleessaa kamiin iyyuu haa ta'u waliif dhiisuu danda'u, wal jaallachuu, jaalala wal barsiisuu, mormituu ofii jibbuun hin barbaachisu. Jaallachuu, ofitti qabuu, jaalala barsiisuu, gaarummaa gara gaariitti, daandii gaariitti akka inni ce'u gochuu danda'uu qabna. Sammuun nama tokko dafee fudhachuu dhiisuu danda'a. Obsaan wal danda'uu, wal eeggachuu, hamma inni sammuutti deebi'utti, hamma namni karaarraa bade sun yaada isaatti deebi'utti danda'u obsuufii qabna. Malee dararuu, dhiituu, garafuu, hidhuu aadaa keenya miti. Safuu keenya miti. Gadaan seera qaba. Oromoon seera qaba. Gadaa isa amma abbaan barbaade akka isa mijatutti muudee iddoo adda addaa kaa'e miti. Gadaan muudamni gadaa durumaa ka'ee kabaja qaba, seera qaba. Gadaan simboo qaba. Abbaan gadaa simboo qaba. Abbaa fedhetu muuda, abbaa fedhetu kaasa miti. Ulaagaa mataasaa danda'e qaba. Oromoon ulaagaa kanaan gadaa muudaa dhufe. Isarraa abbaan barbaade muudu. Seera gadaa kabajuun dirqama. Gadaa foorjidii isa ta'e immoo faajii Oromoo, alaabaa Oromoo, alaabaa abaa'oo foorjidii isa ta'e immoo achumatti ofirraa deebisuu danda'uu qabna. Isa orjinaalii beekuu qabna. Isa saba isaatiif dhimmu beekuu qabna. Isa seeraan dhufe beekuu qabna. Isa saba biratti, Oromoo biratti fudhatama qabu beekuu qabna. Gamaggamuu qabna. Hojii isaatiin adda baasuu qabna. Baay'eedha alaabaa Oromootiin, alaabaa abaa'ootiin biiroo banatee kan ittiin daldalu. An abbaa gadaati jedhee kan ittiin saba Oromoo gowwoomsu. Abbaan gadaa ulaagaa abbaa gadaa guutuu qaba. Nama faajii yookaan alaabaa kaleessa akkatti dhufe aarsaa kaffalamee as ga'e beekutu alaabaa kabaja. Aadaa isaa kabaja. Zim jedheenuma har'a carqee arge yoo ta'e kabajuu dhiisuu danda'a. Ittiin daldaluu danda'a. Kana eenyuuf iyyuu nayyamu Oromoon. Alaabaasaa, gadaasaa namni biraan fakkeessee akka ittiin daldalu Oromoon hin ayyamu. Sittin himaa atis tokkotti mi walitti himna. Na kabajii jiraadhu, si kabajeen jiraadha. Yoo biiroo baay'ee deemeeraan, biiroo hedduu deemeera. Bulchiinsi si'anaa kifila katamaa, waradaa, qabalee, ganda komentii fudhachuu hin jaallatu. Saaxina yaadaa iyyuu hin qabu. Maaliif? Sammuu deebi'uu hin qabu. Sammuu yaadu, sammuu saba isaatiif yaadu hin qabu. Inni qabu immoo tokko sharariitii qofaadha. Yooti yaada laattee fi of sirreessi saba keetiif dhaabadhu yooti jetteeni si ajjeesuu fedha. Gaardii isaatiin si barbaada. Bor gootni Oromoo
ishee kana duguugee balleessuu danda'u qaba. Gandarraa duguugee balleessuu danda'u qaba. Kifila katamaarraa waradaarraa ishee akkasii saamtuu akkasii ishee sabaaf hin taane duguugee balleessuu danda'u qaba. Suufiidhaan of kuulanii deemuu miti kan nuti barbaannu. Saba Oromoof kabaja kennu, saba Oromoof iddoo kennu, aadaaf alaabaa saba Oromoo kabaju. Sabaaf hojjechuu danda'u qabna. Akkas jedhu taayitaatti hoggaa dhufanii yoon nyaatin, yoon saamin, yoo ittiin hojjetin nama qooccaa jedhu. Kun ergisa malee aadaa Oromoo miti. Ergisaan dhufe kun. Oromoon taayitaadhaan nama saamu. Taayitaadhaan nama miidhu. Taayitaadhaan nama irratti hin hojjetu. Taayitaatti fayyadamee saba isaa gargaara. Saba isaatiif waan godhee gaarii godhee darba. Akka Alamaayyoo Atoomsaa. Godoo tokko lafarraa hin qabu. Taayitaa Oromoon fedhu kan akkasiiti. Yeroo ammaa keessatti, Oromiyaa keessatti, Itoophiyaa keessatti sabbar zeenaa kanatti gurra nama dhukkubsa. Obboleessa isaa ajjeesee, abbaa isaa ajjeesee, ተደመሰሱ ሞቱ ጠፉ ይላል። ሰበር ዜናን ከነው ማልቀበ ሰበር ዜና ከነ ዋንጋሪት ጅጅሬ እገሌ ዳነ እገሌ ትልቅ ቦታ ደረሰ ለእገሌ ጥሩ ነገር ሆኖለታል ብንል ወደ በጎ ነገር ብንቀይር waliyadu danda'u qabna. Ani afaan ormaas afaan firaas nan danda'a. Afaan yaaluun gaariidha. Afaan danda'uun maree diinni keessa irratti mari'atu akkati beektu si godha. Hammeenya diinni keessiif qabu akkati bira geessu siif godha. Afaan danda'uun gaariidha. Ani afaan Amaariffaa nan yaada, nan danda'a. Afaan Ingiliffaa nan danda'a. Afaan Somaaliffaa nan danda'a. Kaale, Fiyaantaa, Faddisoo, Mujiraa, Majruu ittiin walii gala. Afaan Tigiriffaas hamma danda'ame nagaa ittiin nan gaafadha. Minkibal, Daandiu, Kemiu, Tafek, Abek, Nurakab, Kefbe, Sira Kemiu, Abrinadir, Afan Bekun, Chubungab. Aine filaliin Tigray aine filaliin dhaamsin Oromoodhaaf qabu namoonni sangaa sa'oota aduun itti dhiyu argitanii beektan. Namoonni gafarsa argitanii beektan. Gafarsi sangaanii hodduusaa isa silaa waraabessi cuffatu wariitti galagashee gaafa isaa immoo gara dukkanaatti galagasha. Gara bineensaatti galagalcha. Gaafa isaa isatti injifatu sana. Warra gaafa hin qabne immoo haadhotii jabboota of gidduu oolcha. Oromoon kana ta'uu danda'u qaba. Diinni nu gidduudha butee
isa humna hin qabne fudhachuu danda'uu hin qabu. Irraajifachuu qabna, irraajifannee deebisuu danda'uu qabna. Hudduu isa silaa waraabessi nu cuffatu walitti galagashinee gaafa keenya immoo diina keenyatti galagashinee of raajifannee deebisuu danda'uu qabna. Tokkummaan jaalalli murteessaadha. Biyyi Israa'elii haga barruu kanaa geessi. Garuu eenyuyyuu isheen danda'u. Jaalala qabu, wal dhaga'u, tokkummaa qabu, iccitii walii baasanii hin dubbatan, dadhabaa ofii dabarsanii hin kennan. Tokkummaan misaayilii caala, jaalalli matireezii caala, taankii caala. Nama tokkummaa qabu, nama jaalala qabu, taankiin, matireeziin, meeshaan waraanaa, diroonii inni jedhan kun hin danda'u. Tokkummaa qabda taanaan. Oromoo tokkummaa qabaadhu. Sigaa kaleessa dhiitamneerra, kaleessa bitamneerra, kaleessa hidhamneerra. Maaltu kana nu godhe? Bilisummaa finnee isa bilisa nyaatuuf kennuutu kana nu godhe. Boris bilisummaan hin dhufa. Zimjennee isa bilisa nyaatuuf kenninee galuu otoo hin ta'in bilisummaa keenya akka hanqaaquutti eeggachuu. Lammatan dogoggorru, lammatan gowwoomfamu. Boris ni dhufa bilisummaan. Bilisummaa keenya eeggachuu danda'uu qabna. Abaa'oo jechuun Oromoo jechuudha. Oromoo jechuun abaa'oo woboo jechuudha. Hiika biraan qabu. Hin sobu, ofumaa of gowwoomsu. Kabajaa ittiin alaabaan keenya bara Elemoo Qilxuutii qabee as ga'ee beekuu danda'uu qabna. Lammata warroonni qabsaa'aa jirtan saba Oromootiif dhugaatti warri qabsaa'aa jirtan addi bilisummaa Oromoo nama taayitaa hawwuu fi nama qarshii jaallatu dafii of keessaa baasi. Kaleessa nama qarshii jaallatutu nu gurgure. Kaleessa namicha taayitaa jaallatutti tu bilisummaa nuyi harkaan gaate ormaaf kenne. Boris akka kun hin taane akka lammata mudannoon gadheen nurra hin geenye gadhee akkas akkasii dafee of keessaa baasuu qaba. Isa beela'ee qabsaa'u qofa ofitti qabee qabsoo itti fufsiisuu yeroodhaan bilisummaa fidu. Akka bilisummaan dhufutti rifeensi koo kun narratti haguufu. Hiika faajii keetii beekuu danda'uu qabda. Qabsaa'ota wareegaman seenaa isaanii beekuu danda'uu qabda. Kitaaba kana baay'een jaalladhaan. Waa hedduu na barsiisa. Waa hedduun bare immoo kan biraa nan barsiisa. Kaleessa itti cabneerra, itti dhiitamneerra, itti reebamneerra, itti hidhamneerra. Ani hidhameera. Xiyyiitiin luka koo gidduu ba'eera high schoolii mana barumsaa Qallamitti. Bara 1996 nan yaadadha. Intalli tokko na biraa xiyyiitiidhaan rukutamte gufuutti diramte hafte. Ani immoo luka koo gidduu ba'e fiigeen utaalee akkan taa'etti lubbuun koo ba'e. Har'a ga'eera.
aarsaa kaffallee yaadachuu qabna. Kana malee bilisummaa keenya qabachuu hin dandeenyu. Woboo, ABO, bilisummaa jechuun suusii nutti ta'uu hin qabu. ABO jechuun bilisummaa jechuun bara baraan suusii ta'ee ittiin faarsinee ittiin ijoollee keenya saba keenya ficcisiisuu hin qabnu. Dafne harkaan gaanne itti gonnonnoofne gadhee of keessaa baanee tokko taane suufiisaa mooqasaa nyaachuuf dhuguu danda'uu qabna. Itti fayyadamuu danda'uu qabna. Suusii otuu hin ta'in nuugii ta'ee beela nu haa baasu. Kanaan booda gadhee daftee of keessaa baastee tokkummaa kee deeffattee wal qooduuf adda addummaa dhiiftee kaayyoo tokkoof jiraachuu. Aarsaa dhiiga qabsaa'ota darbanii yaadachuu danda'uu qabda. Rafuu hin qabnu, of gatuu hin qabnu. Baay'een nu duraa darbe. Zim jedhee nyaachuu wallaalee miti biiroo taa'e. Haadha koo beeloftu, obboleessa koo dararamu hidhamu taa'een ilaalu. An nyaachuun maal naa godhaa jedheeti kan inni aarsaa ta'e. Har'as koo eebbisaan addunyaatu jiraate inuma du'a. Bara baraan kana keessa jiraachuu qabnaanu. Bara baraan dhiitamaa jiraachuu qaba Oromoon. Kun booree nutti ta'u. Baay'een dubbadhu. Na of kalchaa. Namni qarshii jaallatuuf Oromiyaa guutummaa fi addunyaarra jirtan hundumaaf nagaan koo bakka jirtanitti isin haa qaqqabu. Dhimmi har'a wal agarree fi amala Oromoo, aadaa Oromoo, safuu Oromoo, sirna muudama gadaa Oromoo hamma hubanne wal hubachiisuudhaa fi wal barsiisuudhaaf. Wanta barre waliin barsiifnu yoo ta'e dhaloota biraadhaaf wanti darbu waan hin jirree fi hubachuu danda'uu qabnaa. Dhaloota dhufus barsiisuu danda'u. Amala Oromoo yeroon jedhu Oromoon garbummaadhaan gadaantummaadhaan jiraachuu hin fedhu. Ta'uus hin qabu. Akkasumas saba kaanii olitti ol of godhee jiraachuuf fedha isaa miti. Akka saba tokkootti, akka saba bal'aa tokkootti
akka lammii tokkootti, akka dhala namaa tokkootti kabachiisee kabajamee jiraachuudha kan fedhu Oromoon. Amala Oromoo yoo beekte malee, aadaa Oromoo yoo beekte malee, safuu Oromoo yoo beekte malee, Oromoo hoogganuu nun ulfaata. Oromoo wajjin jiraachuun sitti ulfaachuu danda'a. Kanaaf amala Oromoo, aadaa Oromoo, safuu Oromoo beekuun eenyurraayyuu barbaachisa. Oromoon hin hatu. Niitii namaa, waan namaa, qabeenya namaa hin hawwu. Hattuus ishee niitii namaa hawwitus, ishee jal'ina yaaddus hin jaallatu. Kun amala Oromooti. Garuu Oromoon namaaf dhimma. Isa rakkate gargaaruu jaallata. Wal utubuu jaallata. Ormayyuu utubuu, ormayyuu guddisuu jaallata. Eenyuyyuu amala gaarii qabaatee amala gaariidhaan Oromoo wajjin jiraachuu danda'a. Garuu eenyuyyuu Oromoo garboomfachuu, Oromoo gadaantummaatti ilaaluu hin qabu. Hin barbaachisu. Oromoon galaana. Oromoon saba bal'aadha. Oromoon saba guddaadha. Galaanni yoo boora'ee namarra galagala. Yoo aare, yoo hoomacha ol guure hin sodaachisa. Oromoo tuttuquun abidda tuttuquudha. Kabajeen si waliin jiraadha. Na kabajii na waliin jiraadhu. Oromoon daarii namaan dhiibu. Isa daarii namaa, isa daangaa namaa dhiibu immoo taa'een ilaalu. Qooda isaa eenyuuf iyyuu hin dhiisu. Gatiin baafatu Oromoon. Hin ajjeesu, ajjeesi hin jedhu. Boolla namaaf qoti hin jedhu. Inni ajjeesee du'uunsaan oolu. Inni boolla namaaf qotee boolli qotamaan isa eeggachuun hin hafu. Hamaadhaan hin jedha. Hamaani kan nama ajjeesuu jaallatu. Balleessaa kamiin iyyuu haa ta'u waliif dhiisuu danda'u, wal jaallachuu, jaalala wal barsiisuu, mormituu ofii jibbuun hin barbaachisu. Jaallachuu, ofitti qabuu, jaalala barsiisuu, gaarummaa gara gaariitti, daandii gaariitti akka inni ce'u gochuu danda'uu qabna. Sammuun nama tokko dafee fudhachuu dhiisuu danda'a. Obsaan wal danda'uu, wal eeggachuu, hamma inni sammuutti deebi'utti, hamma namni karaarraa bade sun yaada isaatti deebi'utti danda'u obsuufii qabna. Malee dararuu, dhiituu, garafuu, hidhuu aadaa keenya miti. Safuu keenya miti. Gadaan seera qaba. Oromoon seera qaba. Gadaa isa amma abbaan barbaade akka isa mijatutti muudee iddoo adda addaa kaa'e miti. Gadaan muudamni gadaa durumaa ka'ee kabaja qaba, seera qaba. Gadaan simboo qaba. Abbaan gadaa simboo qaba. Abbaa fedhetu muuda, abbaa fedhetu kaasa miti. Ulaagaa mataasaa danda'e qaba.
Oromoon ulaagaa kanaan gadaa muudaa dhufe. Isarraa abbaan barbaade muudu. Seera gadaa kabajuun dirqama. Gadaa foorjidii isa ta'e immoo faajii Oromoo, alaabaa Oromoo, alaabaa abaa'oo foorjidii isa ta'e immoo achumatti ofirraa deebisuu danda'uu qabna. Isa orjinaalii beekuu qabna. Isa saba isaatiif dhimmu beekuu qabna. Isa seeraan dhufe beekuu qabna. Isa saba biratti, Oromoo biratti fudhatama qabu beekuu qabna. Gamaggamuu qabna. Hojii isaatiin adda baasuu qabna. Baay'eedha alaabaa Oromootiin, alaabaa abaa'ootiin biiroo banatee kan ittiin daldalu. An abbaa gadaati jedhee kan ittiin saba Oromoo gowwoomsu. Abbaan gadaa ulaagaa abbaa gadaa guutuu qaba. Nama faajii yookaan alaabaa kaleessa akkatti dhufe aarsaa kaffalamee as ga'e beekutu alaabaa kabaja. Aadaa isaa kabaja. Zim jedheenuma har'a carqee arge yoo ta'e kabajuu dhiisuu danda'a. Ittiin daldaluu danda'a. Kana eenyuuf iyyuu nayyamu Oromoon. Alaabaasaa, gadaasaa namni biraan fakkeessee akka ittiin daldalu Oromoon hin ayyamu. Sittin himaa atis tokkotti mi walitti himna. Na kabajii jiraadhu, si kabajeen jiraadha. Yoo biiroo baay'ee deemeeraan, biiroo hedduu deemeera. Bulchiinsi si'anaa kifila katamaa, waradaa, qabalee, ganda komentii fudhachuu hin jaallatu. Saaxina yaadaa iyyuu hin qabu. Maaliif? Sammuu deebi'uu hin qabu. Sammuu yaadu, sammuu saba isaatiif yaadu hin qabu. Inni qabu immoo tokko tokko sharariitii qofaadha. Yooti yaada laattee fi of sirreessi saba keetiif dhaabadhu yooti jetteeni si ajjeesuu fedha. Gaardii isaatiin si barbaada. Bor gootni Oromoo ishee kana duguugee balleessuu danda'u qaba. Gandarraa duguugee balleessuu danda'u qaba. Kifila katamaarraa, waradaarraa ishee akkasii, saamtuu akkasii ishee sabaaf hin taane duguugee balleessuu danda'u qaba. Suufiidhaan of kuulanii deemuu miti kan nuti barbaannu. Saba Oromoof kabaja kennu, saba Oromoof iddoo kennu, aadaaf alaabaa saba Oromoo kabaju. Sabaaf hojjechuu danda'uu qabna. Akkas jedhu taayitaatti hoggaa dhufanii yoon nyaatin, yoon saamin, yoo ittiin hojjetin nama qooccaa jedhu. Kun ergisa malee aadaa Oromoo miti. Ergisaan dhufe kun. Oromoon taayitaadhaan nama saamu. Taayitaadhaan nama miidhu. Taayitaadhaan nama irratti hin hojjetu. Taayitaatti fayyadamee saba isaa gargaara. Saba isaatiif waan godhee gaarii godhee darba. Akka Alamaayyoo Atoomsaa godoo tokko lafarraa hin qabu. Taayitaa Oromoon fedhu kan akkasiiti. Yeroo ammaa keessatti, Oromiyaa keessatti, Itoophiyaa keessatti sabbar zeenaa kanatu gurra nama dhukkubsa. Obboleessa isaa ajjeesee, abbaa isaa ajjeesee, ተደመሰሱ ሞቱ ጠፉ ይላል። ሰበር ዜናን ከኑ
maal qaba sabbar zeenaa kana waan gaariitti jijjiirree egelee daane egelee tillik ቦታ ደረሰ ለእገሌ ጥሩ ነገር ሆኖለታል ብንል ወደ በጎ ነገር ብንቀይር walii yaaduu danda'uu qabna. Ani afaan ormaas afaan firaas nan danda'a. Afaan yaaduun gaariidha. Afaan danda'uun maree diinni kee irratti mari'atu akkati beektu si godha. Hammeenya diinni kee siif qabu akkati bira geessu siif godha. Afaan danda'uun gaariidha. Ani afaan Amaariffaa nan yaada nan danda'a. Afaan Ingiliffaa nan danda'a. Afaan Somaaliffaa nan danda'a. Kaale Fiyaantaa Faddisoo Mujiraa Majruu ittiin walii gala. Afaan Tigiriffaas hamma danda'ame nagaa ittiin nan gaafadha. Minkibal Daandiyu Kemiyu Xafeek Abeek Niraakab Kefbe ስራ ከሚዩ አብሪና አድር አፋን ቤኩን ጭቡን ቀቡ አይነ ፍላሊን ትግራይ አይነ ፍላሊን Dhaamsin Oromoodhaaf qabu namoonni sangaa sa'oota aduun itti dhiyu argitanii beektan namoonni gafarsa argitanii beektan gafarsi sangaanii hudduu isaa silaa waraabessi cuffatu waritti galagashee gaafa isaa immoo gara dukkanaatti galagasha gara bineensaatti galagalcha. Gaafa isaa isatti injifatu sana warra gaafa hin qabne immoo haadhoti jabboota of gidduu oolcha. Oromoon kana ta'uu danda'u qaba. Diinni nu gidduudhaa butee isa humna hin qabne fudhachuu danda'uu hin qabu. Irraajifachuu qabna. Irraajifannee deebisuu danda'uu qabna. Hudduu isa silaa waraabessi nu cuffatu walitti galagashinee gaafa keenya immoo diina keenyatti galagashine of raajifannee deebisuu danda'uu qabna. Tokkummaan jaalalli murteessaadha. Biyyi Israa'elii haga barruu kanaa geessi. Giruu eenyuyyuu isheen danda'u. Jaalala qabu, wal dhaga'u tokkummaa qabu, iccitii walii baasanii hin dubbatan. Dadhabaa ofii dabarsanii kennan. Tokkummaan misaayilii caala. Jaalalli matireezii caala. Taankii caala. Nama tokkummaa qabu, nama jaalala qabu, taankiin matireeziin meeshaan waraanaa diroonii inni jedhan kun hin danda'u. Tokkummaa qabda taanaan. Oromoo tokkummaa qabaadhu. Sigaa kaleessa dhiitamneerra, kaleessa bitamneerra, kaleessa hidhamneerra. Maaltu kana nu godhe? Bilisummaa finnee isa bilisa nyaatuuf kennuutu kana nu godhe. Boris bilisummaan hin dhufa. Zimjennee isa bilisa nyaatuuf kenninee galuu otuu hin ta'in bilisummaa keenya akka hanqaaquutti eeggachuu. Lammatan dogoggor, lammatan gowwoomfamu. Boris ni dhufa bilisummaan. Bilisummaa keenya eeggachuu danda'uu qabna. Abaa'oo jechuun
Oromoo jechuudha. Oromoo jechuun abaa'oo woboo jechuudha. Hiika biraan qabu. Hin sobu ofumaa of gowwoomsu. Kabajaa ittiin alaabaan keenya bara Elemoo Qilxuutii qabee as ga'ee beekuu danda'u qabna. Lammata warroonni qabsaa'aa jirtan saba Oromootiif dhugaatti warri qabsaa'aa jirtan addi bilisummaa Oromoo nama taayitaa hawwuu fi nama qarshii jaallatu dafii of keessaa baasi. Kaleessa nama qarshii jaallatutu nu gurgure. Kaleessa namicha taayitaa jaallatutti tu bilisummaa nuyi harkaan gaate ormaaf kenne. Boris akka kun hin taane akka lammata mudannoon gadheen nurra hin geenye gadhee akkasii dafee of keessaa baasuu qaba. Isa beela'ee qabsaa'u qofa ofitti qabee qabsoo itti fufsiisuu yeroodhaan bilisummaa fiduu. Akka bilisummaan dhufutti rifeensi koo kun narratti haguufu. Hiika faajii keetii beekuu danda'uu qabda. Qabsaa'ota wareegaman seenaa isaanii beekuu danda'uu qabda. Kitaaba kana baay'een jaalladhaan. Waa hedduu na barsiisa. Waa hedduun bare immoo kan biraa nan barsiisa. Kaleessa itti cabneerra, itti dhiitamneerra, itti reebamneerra, itti hidhamneerra. Ani hidhameera. Xiyyiitiin luka koo gidduu ba'eera high schoolii mana barumsaa Qallamitti. Bara 1996 nan yaadadha. Intalli tokko na biraa xiyyiitiidhaan rukutamtee gufuutti diramtee hafte. Ani immoo luka koo gidduu ba'e fiigeen utaalee akkan ta'etti lubbuun koo ba'e. Har'a ga'e. Aarsaa kaffallee yaadachuu qabna. Kana malee bilisummaa keenya qabachuu hin dandeenyu. Woboo, abaa'u, bilisummaa jechuun suusii nutti ta'uu hin qabu. Abaa'u jechuun bilisummaa jechuun bara baraan suusii ta'ee ittiin faarsinee ittiin ijoollee keenya saba keenya ficcisiisuu hin qabnu. Dafnee harkaan gaanne itti gonnonnoofne gadhee of keessaa baanee tokko taane suufii isaa mooqa isaa nyaachuuf dhuguu danda'uu qabna. Itti fayyadamuu danda'uu qabna. Suusii otuu hin ta'in nuugii ta'ee beela nu haa baasu. Kanaan booda gadhee daftee of keessaa baaste tokkummaa kee deeffattee wal qooduuf addaddummaa dhiiftee kaayyoo tokkoof jiraachuu. Aarsaa dhiiga qabsaa'ota darbanii yaadachuu danda'uu qabda. Rafuu hin qabnu, of gatuu hin qabnu. Baay'een nu duraa darbe. Zim jedhee nyaachuu wallaalee miti biiroo taa'e.
haadha koo beeloftu, obboleessa koo dararamu hidhamu taa'een ilaalu. An nyaachuun maal naa godha jedheeti kan inni aarsaa ta'e. Har'as koo eebbisaan addunyaatu jiraate inuma du'a. Bara baraan kana keessa jiraachuu qabnaan, bara baraan dhiitamaa jiraachuu qaba Oromoon. Kun booree nutti ta'u. Baay'een dubbadhu, na of kalcha. Namni qarshii jaallatuuf